Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan, akkam nagaa jirtanii? Baga jiraattan isiniin jecha. Viidiyoo tiyya tana share godhaa, ijoollee teenya ta Arsiitii fi ijoollee teenya ta Walloo biraan naa ga'a. Obboleeyyan kiyya, wanni isin amma godhaa jirtan, wanni isin yeroo ammaan tanaa dalagaa jirtan, akka Oromottis, akka amantii teenyattis, akka namoomattis waan nama qaanfachiisu, waan nama saalfachiisu, godaannisa seenaa hin baane dalagaa jirtan. Gocha dalagaa jirtan kanarraa akka dhaabbattan kabajaa fi jaalalaan isin gaafachuu barbaada. An obboleessi keessan yeroon kana jedhu, isin dhiiga kiyya, lammii tiyya, obboleeyyan kiyya. Rakkoo yoo dhufte waliin nu dhufte, rakkoo san waliin qolanna. Arra ammoo yeroo isin deebitanii akkana wal nyaattan, ilmaan abbaa tokko, ilmaan haadha takkaa, yeroo isin akkanatti wal nyaattan, wanni isin gochaa jirtan kun waan hedduu na gaddisiiseef, waamicha kabajaa, waamicha jaalalaa, waamicha obbolummaa, waamicha onni irraa maddite, onni irraa burqe dhugumaan isin gaafachuu barbaadaa. Akka nan qaanessine, waan itti jirtan kana dhaabaa. Warreen miskiina nagaan karaa deemu, risqii barbaadataa deemu walin naqaa jirtan, miidiyaa kana gubbaadha walit diraa jirtan kun akka dhaabbattan. Wanni arra isin dalaydan tun, wanni isin arra dalaydan, bilbilli isin waraabu jira, seenaa ta'ee tafa. Wanni isin dalaydan waan dabruu jettanii, waan dabruu jettanii waan hin dabarre walirratti hin galmeessina. Obboleeyyan, waan hin dabarre walirratti hin galmeessina. Nuti tokko. Oromoon rakkoo akka sabatti walirraa qabnu hin qabnu, rakkoo akka sabatti nu dhufte qabna malee. Kanaaf waan itti jirtan kana akka dhaabdan kabajaa fi jaalalaan isin gaafachuu barbaada. Warroonni Walloo deeggaruu barbaadan, warroonni Arsii deeggaruu barbaadan, Oromoonni kutaa biraa jechuu kiyya, dhaabbadhaa. Nuti Walloonis Arsiinis tokko, ija mirgaa ija bitaati. Nu waan isaan jidduu jiru laallee furmaata jidduu finnee araara buusuudha kan nurraa eegamu malee, gama Walloo goruu nurraan eegamu, gama Arsii goruu nurraan eegamu. Isaan lachuu nuuf tokko waan ta'eef, dhiiga keenya waan ta'eef, ka ifirraa achi qabnu tokkollee hin qabnu. Ka tokko fi qabnee tokko ofirraa achi qabuun nuti nurraa hin barbaachisu. Kanaaf ilmaan abbaa tokkooti. Hundi isaanii waan itti jiran kana dhaabanii nagayaan akka walitti araaramanii, diina tokkicha waliin qabnu san akka waliin qolannu kabajaa fi jaalalaan isin gaafachuu barbaada. Dhaamsa kiyya kana share godhaa, wal biraan naagaa. Hundi keessanuu dirqama isinirra jiru karaa kanaan akka baattan isin jechuu barbaada. Ulfaadhaa, galatoomaa, nagaan naa jiraadhaa.